Akkam jirtu hordoftoonni YouTube channel kiyyaa baga nagaan dhuftanii drbirbochala egaa akkuma beekamu gidduudhaan xinnoo badeen ture yeroodhuma kanatti xinnoo sirriitti nu ga'uu dide kanumaa fi har'ammoo deebi'ee dhufee jira. Kanan deebi'ee dhufes mata duree akkuma mata duree irratti argitan kana bahuu ulfaa yookaan immoo ulfa baasuu fi miidhaa isaa wal qabatan akkasumas immoo hubannoo isaa wal qabatan irrattan waan tokko isinitti himuu dhufe. Kana durarree waan kana irratti viidiyoo hojjedheen ture haa ta'uti garuu xinnoo sagaleen waan qulqullina hin qabneef irra deebi'ee hojjechuudhaaf har'a saniifin mata duree kana qabadhee dhufe jechuudha. Kanaaf hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin tura. Warra YouTube channel keenyaaf immoo haaraa taatan YouTube channel keenya subscribe gochuudhaan maatii nuu ta'a. Kallattumaan gara mata duree har'a qabannee dhufneetti dabarraa jechuudha. Egaa jalqaba irratti abortion yookaan immoo ulfa baasuu jechuun maal inni jedhu toopikoon nu ilaallu hiika isaatirraa kaana hiika isaa ilaalla. Ulfa baasuun maal yookaan immoo abortion maal yookaan bahuun ulfaa maal jedhu hiika isaa ilaalla. Itti aansinee immoo eessatti ulfi bahuu danda'a? Biyyoota kam keessatti illee ulfa baasuun yookaan immoo bahuu ulfa baasuun kun illee yookaan immoo induced abortion jedhamu sun eessatti legal yookaan immoo danda'amaa jedhuu fi eessatti hin danda'amne jedhu. Akkasumas immoo hangam wanti kun hangam koomaniidha. Ulfa baasuun dhumti kunuyyuu hangam koomaniidha. Hammam baay'ata akka addunyaattis akka Afrikaattis akka biyya keenyattis maal fakkaata faffaca'iinsi waan kanaa kan jedhu isinitti muufannume. Dhumarratti immoo indikeeshinii isaa yookaan immoo ulaagaalee kam jalatti yookaan haalota kam jalatti ulfa baasuun eeyyamamaa yookaan immoo gorfamaa kan jedhuu fi haala kamiin waan kun raawwatamas kan jedhu akkasumas immoo rakkoo maalii qabaa waan jedhu kanallee isinitti himaa jechuudha. Kanaaf kaan jalqabaatti yoo deebinu hiika isaatirraa gaafa kaanu abortion jechuun maali? Abortion jechuun ulfi tokko otoo torban 28 hin gahin yoo adda citee jechuudha. Akka biyya keenyatti fi biyyoota guddataa jiran birootitti ulfi tokko odoo torban 28 yookaan ji'a torba hin guutin gaafa adda citu bahuu ulfaa yookaan immoo abortion jedhama jechuudha. Biyyoota biraan akka USA keessatti haga torban 20tittidha hiikumti isaatu. Ulfi tokko torban 20 duratti yoo adda cite abortion jedhama jechuudha Ameerikaa keessatti. Garuu Afrikaa fi Itoophiyaa fi biyyoota guddataa jiran biroo keessatti haga torban 28 yeroo ta'u abortion yookaan immoo kanaafuu abortion yookaan immoo bahuun ulfaa yookaan ulfa baasuun kun bakka lamatti qoodama. Innis induced abortion fi spontaneous abortion jedhama jechuudha. Induced abortion jechuun kan ogeessi ulfi sun bahuu qaba jedhee ulaagaaleen booda sanitti mukana guutee karaa ogeessatiin kan raawwatamu sun induced abortion jedhama. Spontaneous abortion jechuun immoo ulfa ofiisaatiin otoo yeroo duratti jennisan hin gahin ofiisaatiin bifa dhiigatiin dubartii tokkorraa yaa'uu jechuudha spontaneous abortion. Kanaaf hiika isaa hammana hojjenne nugaa kanatti aansuudhaan eessatti waan kun illee danda'amaa jedhudha. Biyyoota garaagaraa irratti poolisii garaagaraatu jira waa'ee ulfa baasuu kana irratti. Biyyoon hedduun duraan ulfa baasuun yakka ture kiraayimiidha. Ammayyuu biyyoonni tokko keessatti ulfa baasuun yakkadha jechuudha. Haa ta'uti garuu yeroo ulfa baasuun yakka ture isaanii biyyoota hedduu keessatti ulfa baasuun karaa seeraan alaa yookaan immoo dubartoonni ulfa hin barbaadamne karaa seeraan alaa ofirraa baasuuf jecha baay'ee of miidhaa waan turaniif biyya hedduun ulfa baasuu kana leegaal gochuu jalqabanii jechuudha. Fakkeenyaaf biyyoota Afrikaa biyyoota arfan kana keessatti ulfa baasuun leegaalii ta'ee jira. Like biyya Zaambiyaa, Keep Verde, South Afrikaa fi Tunisiyaa keessa. Afrikaan ala biyyoota kana arfan keessatti abortion la'uu ni qabu leegaalidha jechuudha ulfa baasuun ulaagaa yoo guute. Itoophiyaa keessattis akkasuma jechuudha. Akka lakkoofsa faranjii bara 2005 kaasee Itoophiyaa keessatti abortion la'uun ni jira jechuudha yookaan immoo ulfa ulaagaalee guute baasuun seera fi ni gorfamaa jechuudha. Kanaaf kana mana yoo jenne kan itti aanu immoo hangam baata. By the way abortion procedure abortion procedure baay'ee koomanii ta'edha. Baay'ee koomanii ta'edha. For example akka addunyaatti waggaa tokko keessatti
dablachoon akka gabaasetti naannoo miliyoona 73titu ulfa naannoo miliyoona 73titu bahaa jechuudha. Indus deborshii yookaan immoo kan ogeessan raawwatamu yookaan hojjetamu kun naannoo miliyoona 73 jechuudha. Kana jechuun guyyaatti naannoo 200,000 jechuudha. Guyyaatti ulfa naannoo 200,000titu bahaa jechuudha. Ragaa dablachoon kaa'e kanarraan. Gara Afrikaatti ta'uu dhufnu immoo Afrikaa keessatti naannoo miliyoona 8.2 yearly jechuudha. Waggaa waggaadhaan naannoo miliyoona 8.2titu ulfa hanga kanaatitu bahaa jechuudha. Akka Itoophiyaatti immoo gaafa dhufnu Itoophiyaa keessatti waggaatti naannoo 620 620 fi naannoo 300titu indus deborshiniin kun hojjetamaa jechuudha. Kanaaf kana hangana yoo jenne amma immoo indikeeshinii isaatti dabarraa jechuudha. Indikeeshinii yookaan immoo haalota akkamii jalatti ulfi akka bahu barbaadama yookaan gorfamaa hin jedhudha. Tokkoffaa medical condition. Medical condition jechuun haala fayyaa haadha sanii. Haalli fayyaa haadha sanii kan baay'ee yaaddessaa ta'e. Fakkeenyaaf ulka'iinsa dhiibbaa dhiigaa to'atamuu dide, kaansarii fiixee gadaamessaa baay'ee sadarkaan isaa olaanaa ta'e, akkasumas dhukkuboota biraa dhukkuboonni haadha saniif yaaddessaa ta'an yoo jiraatan ulfi sun akka bahu gorfama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf indikeeshiniin tokkoffaa medical condition. Indikeeshinii lammaffaan reeppii yookaan immoo gudeeddii. Dubartiin tokko garaatti ishee hafee yookaan ulfooftee ulfa kana nan gudeedame yookaan immoo gudeeddiidhaan ulfaa'ee yoo jettee inni kunillee indikeeshiniidha jechuudha. Dhugaasaa ta'uu baatu ulfa san gudeeddiirraan ulfaa'ee kan jettee himattu taanaan histirii dhumarraa akkasitti yoo himatte ulfi sunillee bahuu danda'a jechuudha. Kanaaf reeppidha jechuudha ulaagaan biraa. Ulaagaa sadaffaan incest yookaan immoo ulfa firarraa. Ulfa firaa kunis immoo akka bahu gorfamaa jechuudha. Sababni isaas kromosoomaalii rakkoon tokko rakkoon kromosoomiidhaan wal qabatee uumamuu danda'a waan jiruuf ulfi firarraa uumame akka bahutu gorfamaa jechuudha. Arfaffaan congenital malformation. Congenital malformation rakkoolee uumamaan haati sun rakkoo uumamaan daa'imti sun qabdu yoo ta'e qabaachuu qofa osoo hin taane rakkoon uumamaan jiru sun daa'imti sun dhalattee rakkoo isa wajjin jiraachuu kan hin dandeenye yoo ta'e ulfi sun akka bahu gorfamaa jechuudha. Ulfi sun akka bahu gorfama. Otoo haati sun yeroo dheeraa yookaan garaatti hin baatin akka dafeetoo ulfi sun bahutu gorfamaa jechuudha. Ulaagaa shanaffaan mental illness of the mother. Haati sun rakkoo sammuu yoo kan qabaattu ta'e rakkoo sammuu hin yaalamin kan daa'ima san keer gochuu irratti yoo rakkoon jiraate yookaan immoo haati sun sababa rakkoo sammuu saniif jecha daa'ima saniif keer gootee guddisuu hin dandeessu yoo ta'e ulfi sunirree bahuu qaba jechuudha. Jaaffaan umuriidha. Umuriin irree akkasuma akka indikeeshiniitti ilaalama Itoophiyaa keessatti dubartiin tokko waggaa 18 gaditti ulfoofte ulfi sunirree akka bahu gorfamaa jechuudha. Sababni isaas haadha san irrattis daa'ima san irrattis ulfi teenage pregnancy yookaan immoo waggaa 18 gadii kun dhiibbaa qaba waan ta'eef jechuudha. Inni biraa fi kan dhumaa poverty yookaan extreme poverty nillee akka indikeeshiniitti illee ilaalama. Kana jechuun baay'ee harka qallummaan yoo jiraate yookaan immoo haati sun daa'ima san guddisuu kan hin dandeenye yoo ta'e haallitti akka ulaagaatti lakkaa'amuu irree hin jira jechuudha. Kanaaf kanniintu ulaagaalee yookaan immoo indication of induced abortioniti jechuudha. Kanatti aansee haala kamiinii kan jedhus gabaabaasaa hin laalla. Isa kana kun kan ogeessati isin baay'ee nama kaan hin ilaallatu. Egaa indikeeshinii kana yoo guute ulaagaa kana yoo guute akkamitti raawwatamaa kan jedhu itti gaafa ceenu haala lamaanii medical and medical and surgical jedhamee bakka lamatti qoodama. Medical an jedhamu kan qorichaan raawwatamu jechuudha. Ulfi sun ogeessi qoricha nama sanii ajajee qorichaan raawwatamaa jechuudha. Qorichoonni sunis misoopirostoonan jedhamu jira, mifeepirostoonan jedhamu jira. Wal wajjiniin kennamu.
So qorichaan ulfoonni kara jalqabaa qorichaan akka ta'u gorfama. Inni biraa sarjikaal yookaan immoo meeshaa MBA jedhamu faadhaan commonly hin hojjetama jechuudha. Kana lamaan kam keessaa kamtu filatamaa kan jedhu turtii ulfa saniitii irratti hundaa'eeti jechuudha. Turtii ulfa saniitii irratti hundaa'eeti. Asirratti ammas waan of eeggannoo barbaadu dubartoonni fakkeenya duraan sarjarii danda'an yookaan immoo CS danda'anii qoricha kana fudhachuu irratti of eeggannoo guddaa gaafataa jechuudha. Laayik amma dubaroonni tokko tokko yeroo tokko tokko ulfa ofirraa baasuuf jecha manatti faa yeroo qoricha fudhatan jira. Inni sun baay'ee tootaalii hin gorfamu unsafe abortion jedhama. WHO'nis isa san recommending godhu jechuudha. Maaliifini ulfi manatti bahu dhiibbaa baay'ee qaba waan ta'eef. Kanaaf yeroo akkas godhan dubaroonni for example duraan sarjarii danda'anii qoricha ulfa baasu kana manatti gaafa fudhatan gadaamessi isaanii carraa dho'uu qaba jechuudha. Kanaaf isa akkasii yoo dirqama ta'e ogeessi yoo xamanillee haalatti gadaamessi dubartiisanii hin miidhamneen yookaan hin dhooneen hojjetaa jechuudha. Kanaaf manatti tasuma qorichoota akkasii kana manatti ofiin fudhachuun hin barbaachisu jechuudha. Dhiibballee qaba jechuudha. Kanadhaa inni biraan rakkoo maalii qabaa kan jedhurree ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Ulfii baasuun rakkoo ni qabaata. Especially unsafe abortion yookaan immoo ulfa mana yaalatti hin taane fi ulfa ogeessan hin taane yeroo ta'u rakkoo hin qabaata jechuudha. Rakkoo sunis kan akka dhiiguu garmalee dhiiguu infekshinii gadaamessaatiif saaxilamuu akkasumas immoo tarii karaa fuulduraa dhala dhabuun irree rakkoo san keessa jira jechuudha. Haa ta'uti garuu wanti kun yoo ogeessan raawwatame rakkoon kunniin ni xiqqaata jechuudha. Rakkoon kunniin yoo ogeessan raawwatame gadi bu'aa ta'a jechuudha. Kanaaf har'a kanumaan isinitti himuu dhufe gaafii biraa yoo qabaattan gaafachuu dandeessu. Kanarratti immoo dabalataan yoo yaala garaagaraa yoo jiraate tajaajila yaala fayyaa garaagaraa argachuu barbaaddan kilinika giddugaleessaa Wiirtuu fayyadamuu dandeessu. Kilinikni giddugaleessaa Wiirtuu kan inni argamu magaalaa Sabbataa naannoo Aanaa Moglee naannoo gabaa ummataa saniin kara bahaatitti argama. Achitti tajaajila garaagaraa tajaajiloota fayyaa garaagaraa argachuu dandeessu. Kanuma waan nu daawwattaniif galatoomaa. Dhumarratti viidiyoo keenya yoo jaallattan laayik gochuu hin dagatinaa. Fayyaa ta'aa.